Seenaa Itoophiyaa keessatti guddinni fi jijjiiramuun Itoophiyaa kan isaan hin gammachiisne diinonni Itoophiyaa daandii jijjiirama biyyattiin qabattee deemaa jirtu gufachiisuuf halkanii guyyaa dhamaatii walirraa hin cinne taasisaa jiru. Namoota bu'aa dhuunfaan sakaalamanitti fayyadamanii nageenyummaa biyyattii booressuun Itoophiyaan maraamartoo hiyyummaa keessaa kan baaneef tattaafatu. Biyyi fedhii biyyaalessaa fi birmadummaa isheef harkan kennanne Itoophiyaan kaayyoo diinota ishee tokkummaan fashaleessuun kaayyoo qabatti galmaan ga'aa jirti. Hojiiwwan gurguddoo Itoophiyaan hojjechaa jirtuu fi jijjiirama argame gufachiisuuf diinonni fagoo fi dhiyoo jiran isaan hin garagalchine boolla isaan hin qonnen jiru. Piroojeektii hidha guddicha laga Abbayyaa irratti kaayyoo milkaa'uu fi dide galmaan ga'uuf biyyi Ijiptii gaafii ulaa galaanaa Itoophiyaan gaafatti deebii akka hin arganneef Shaabiyaa waliin qindaa'uun ergamtoota fi baandota keessaa fi alaa hiriirsitee sochii taasisuu erga eegaltee bubbulteerti. Hayyuun Saayinsii Siyaasaa fi Hariiroo Idil Addunyaa Obbo Tarreechaa Baalchaa turtii MN+ waliin taasisaniin kaayyoon Ijiptii fi Shaabiyaan garee qindeessanii socho'aa jiran guddina Itoophiyaa sakaaluufi jedhan. Itoophiyaan gaafii mirgaa akka ishiin hin gaafanne istiraateejii mootummaan qopheessu istirateejii naashinaal intarastii galmaan ga'uu danda'u akka Itoophiyaan irratti hin xiyyeeffanneef keessoo irratti qofaa akka xiyyeeffannu. Agartee dubbiin tarsiimoo guddaa waggaa dheeraa karoora tarsiimoo waggaa 5 waggaa 10 Itoophiyaan qopheessite imaammata akka hidha Abbayii kana imaammata akka galaana diimaa kana imaammata gurguddaa piroojeektoota gurguddaa keessatti immoo Itoophiyaan akka ishiin imaammata sanarratti xiyyeeffattee hojii guddaan hojjenneef gufachiisuudhaaf. Erga Itoophiyaan piroojeektii hidha haaromsa guddichaa eegaltee raftee kan hin beekne jib nageenyi biyyattii akka boora'uuf waggoottan darban uummata biyyattii karaa garaagaraan walitti buusuu bira darbitee waldhabdee xixiqqaa biyya keessaa ajandaa godhachuuf yaalii guddaa taasisaa turte kan jedhan Obbo Tarreechaan kaayyoon isaanii kallattiidhaan imaammataa fi tarsiimoo Itoophiyaa kan gufachiisuu fi birmadummaa biyyaa kan tuquudha jedhan. Eertiraanii fi Ijipti humna keessoo humna hidhatee jiru kanaan karaa isaaniitiin harka jaraatiin akka loluu barbaadaniifis loojistikiin deeggaranii addaaf adda mootummaa hojii waraanaa akka isaan gaggeessanii yaalii godhaniiru. Sun hin milkoofne. Keessoo keenyatti akka nuti walirratti duullu nu godhanii humna galaana diimaa fayyadamummaa galaana diimatiif qophaa'ummaan Itoophiyaan qabdu akka dadhabaa deemu akka abdii kutannaan jiraachaa deemu dhaloonni gaafii sana akka hin gaafanne itti bahiinsi achiivimantiin Itoophiyaan galaana diimaa irratti xumuratti gochuudhaaf deemaa jirtu kun akka gufatu yaalii gurguddaa godhamaa jira jechuudha. Amma garamitti dhufanii waliigaltee kan fakkaatu yookiin walta'iinsa siyaasaa falmii siyaasaa kan fakkaatu keessosaa garuu ibidda baatee kan jiru amma yeroo dhiyoo kanaas garee cimdoo jedhamu wayii sadarkaa gaanfa Afrikaa kanarratti wanni isaanii hundeessanii deemaa jiru hin jiru. Public diplomaasii durii kan fakkaatu. Har'a immoo maaliif akka isaan itti fayyadamuu barbaadan imaammata Itoophiyaa tarsiimoo Itoophiyaa heera Itoophiyaa kan miidhuu danda'u. Uummanni Itoophiyaa kaayyoo diinaa dursee waan hubateef filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaa sirnaan mootummaa bakka isaan bu'uu danda'u filateera kan jedhan Obbo Tarreechaan kun immoo tokkummaa Itoophiyaan fedhii biyyaalessaa fi birmadummaa biyya isaanirraa qabaniif agarsiistuudha jedhan. Bara kana otoo gareen kun ijaaramee jiru gareen amma kana ga'u maqaa amma kana baatee jiru maqaa hawaasni kaleessa beeku ittiin ijaaramee otoo jiru uummanni keenya karaa nagaatiin mootummaa isaaf ta'u filateera. Injifannoo guddaadha kun. Injifannoo dippiloomaasii guddaadha. Dippiloomaasii keessoo keenya yookiin immoo public dippiloomaasii kan jedhu kan hawaasa walooni Amaari, Oromoon, Sumaalee fi uummanni kibbaa uummattoonni sabaaf sablammoonni hariiroo gaarii waliin qabanii tokkummaa isaan qabaniin Itoophiyaanonni mootummaa isaaniif ta'u filataniiru. Kan injifate immoo Itoophiyaadha jechuudha. Ammas kaayyoo diinotaa karaatti cabsuuf tokkummaan kaleessaa cimee akka itti fufuu fi dhaloota misooma biyyattii itti fufsiisuun biyyattii gara badhaadhina barbaadame ceessuu danda'u horachuu qabnas jechuun hubachiisaniiru. National interest based diplomaasiin xiyyeeffannoo argachuu qaba keessattuu ce'umsa filannoo kanaan booddee jechuudha. Lammata Itoophiyaan dhaloota irra deebiidhaan ijaaruu ishee feesisa. Kaleessa dhaloonni ture dhaloonni keenya hundi keenya kaleessa sirna darbe irratti mormaa ture hundumtu gadi ba'ee gareedhaan gamtaadhaan dhuunfaadhaan mormaa ture jechuudha. Amma dhaloonni kana booddee ce'umsa mootummaa kana booddee hin jiru kan nurraa eegamu jenereeshinii qawwee caccabaa hidhatee bosona seenee tarsiimoo biyya kanaaf hin malleef gatii kaffalu aarsaa kaffalu otoo hin taane dhaloonni amma kana booda nu barbaachisu dhaloota addunyaa wajjiniin wal baree kalaqa addunyaa keessatti hirmaatee misooma Itoophiyaan barbaaddu keessatti hirmaatee dinagdee Itoophiyaan barbaaddu keessatti of argee waan haaraa addunyaan barbaaddu uumee Itoophiyaa wajjiniin tarkaanfatu imaammata Itoophiyaan baaste wajjin tarkaanfatu bocuudhaaf irra deebiidhaan dhaloota haaraa irratti hojjechuu nu barbaachisa.